Keenya dubbiin olumaa jibbitu jaalatullee. Teenya dubbiin olumaa osoo hin taane teenya dubbiin gadumatti oofi. Dubbi diina ol. Laala amma teenya dubbiin olumaa miti imma. Teenya dubbiin gaduma. Olii sana waan jiru qilleensa. Maal dubbiin teenya oli? Gadi. Gadi qonnaan itti baane hundee. Laali. Teenya dubbiin olumaa jechaan olin nutti. Dhiisi gariibummaa. Teenya dubbiin gaduma. Gaqqoti. Gaqqonnaan warqii jira, daayimandii jira. Qilleensa gubbaa maal qotta? Dhaabi kana. Kuni soba, piropaagaandaadha malee waan ta'uu danda'u miti. Saayikoo kana. Gadi. Gadi qonneeti itti baana hundee. Gadi qonneeti facaafanna qilleensa irra maal facaafta teenya dubbiin olumaa teenya dubbiin olumaa. Maali oliin? Waa takka hin jiru. Wanta akkasiitu nu qunname. Qoy Kadir ishee akkasii miti isa kan keenya dubbiin olumaa nan dhiisaa mataa kee garuu maaf akka kana godhatte? Mataa kee maaf akka kanaatti muratte? How? Hunda jaalala Ishi maa qabee inni kun amma? Wanni jaalaltii isaan hin qabneef hin jirtu jechuun akka malee daguu qabde. Garuu akkan baay'ee si jaalladhu garuu beekta miti? Baay'een si jaalladha, baay'een si kabaja. Mataan kun garuu akkam akkami si tamacheeraadha amma. Maaltu si galche? Garam garam dubbiin maaltu maal taati akkuma jedhamu mucaan kun maal jedhaa jirti meme? ዋንትያ እና ከጽሁን አንዳቸውን የቲክቶክ አካውንት ዝጊ ብትባይ የማንን ትዘጊያለሽ? የእሷን። የማን? የእሷ። Akkasii na cabatsabduuf ilaala. ላለመብላት አይደለም፣ ላለመብላት አይደለም እንዴ ወይኔ ጉዴ! አይ ላለመብላት ሲሆን ቅድም ስላንቺ ያላት ፍቅር አይ እየነገርኩሽ ነው። ነው ነው እንዴ? ላለመብላት አይደለም። Maaltu maal ta'aa jira beektu kan gwaaddanyaa siitii fi kan waantiyyaa TikTok akkaawuntii kan eenyu cufsiiste jennaan kan gwaaddanyaa sii dhiiste kan waantiyyaan cufsiise jedhe. Kana jechuun si immoo dubbii keessoodhaa qabdi dubbii kan biraa keessoodhaa qabdi jedhamee baay'ee irratti haasa'amaa jira. ያ እና ከጽሁን አንዳቸውን የቲክቶክ አካውንት ዝጊ ብትባይ የማንን ትዘጊያለሽ? የእሷን። የማን? የእሷ የዋንትያን። Kanaaf baraa caaluun alagaan alaguma jedhee bara. Alagaan alaguma ambi ambuma. Ormi ormuma maan. Kanaa bari namuma kee jabbeeffadhu. Namitti hattuu tana wantiyaan parsantii 99n dhibbaan dabarte. Mucayyoon teenna boonsituudha. Innumaa oli. Goobazii intalaati. Dhugaa rabbii. Jireenya duraanii hamtuu san dabarsitee har'a darajaa kana geette. Namuma kee jabeeffadhu. Ambi ambuma jedhan. Dhugaa rabbii amantaa hin jijjiirta. Namummaa kee jijjiirtu. Dhiiga kee hin jijjiirtu. Garuu waan isin dhibu keessaa waantiyyaan immoo gaaffii kanaaf deebii kennitee jirti. ወይ አንድ ጥያቄ ልጠይቅሽ። እሺ። ከኔና ከዳጊ አካውንት የማን ይዘጋ? እንዴ ምን አይነት ጥያቄ ነው የምጠይቀኝ? እንዴ ለምን ይዘጋል? ሲጀመር ደግሞ እኔ ብዬ እንኳን ቢዘጋ እንኳን ሰዎቹን ይቅርና ምንም የማይሰሩ የሰማይ አዋፋቶቹ ራሱ የሚመግብ አምላክ ነው ያለን። ስለዚህ እዚህ አይነት ጥያቄ ጥሩ አይደለም። እሺ ስሩ፣ ልፉ፣ እግዚአብሔር ይረዳቸዋል። በምንም ቦታ መጥፎ አትሁኑ። ማለት በቃ የሆነ አላቅም አሁን 2 ቀን ሙሉ እግዚአብሔርን የሆነ አሞኝ ምናምን የለውም ኢንተርኔት ላይ እና ልክ ስገባ ለእኔ የሚታገል ሰው ብዙ ሰው ነው። Like ታዲያ የሆነ ቲክቶክ ሳይ ምን ሳይ ብዙ ሰው ለእኔ እየጮኸ ነው እና በጣም አመሰግናችኋለሁ። በጣም ወዳችኋለሁ። የሆነ ነገር ሆኑ እንኳን የሆነ ቤተሰቦቼ ናችሁ። Even እንኳን እዛ ጋ ያው ሁላችሁም ማለት የሆነ ይሄ እንደዚህ ግልጽ የሆነ ነገር ነው እዛ ጋር የተናገሩት ነገር እና ሰው ለእኔ ምንም አይደለም። ቤተሰብ እንዳለኝ ያወኩበት የሚደግፈኝ ከኔ ጋር የሚቆሙ ሰዎች አሉ ለካ እስክል ድረስ ነው እናንተ ለእኔ ያላችሁት እና በጣም አመሰግናለሁ። በጣም ነው የማመሰግነው። በጣም ነው የምወዳችሁ። ማለት እኔ የማስበው ማንም እንደሌለኝ ነበር፣ ግን እናንተ አላችሁልኝ። በጣም ነው የማመሰግነው። በጣም ጌታን የሆነ እኔ እንጃ። Waan kanaaf immoo mucattiin kun akkasiin dhiifama gaafattuudhaaf ijoolleen baay'een irratti tuma haasa'aa jiranuu isiin garuu dhiifama gaafachuu kana sodaataa jirti. Haa ta'u malee kaleessa live irratti galtee dhiifama gaafattee jirti. Yeroo isiin live irratti galtu garuu baqa live irratti haasa'uudhuma dadhabde mucaani. Akkamitti haasofti? Kan barreeffamu maqaa waan tiyyaa qofa. Giiftii jaalalaa martuu si laalaa gameettii qaroo yoomuu sin jaallaa gameettii sin boofa malakee. Akka kanaattis dhiifama gaafatteetti jedhanii immoo kan haasa'an jiru. ትግራወይቲ ነኝ። እናቱ ትግሬ ትግራወይቲ እናቱ ትግሬዎች እናቶቼ Muudiin koo sharrabamaadha amma. Amma muudiin koo sharrabamaadha. Muudii koo sharrabamaadha. Maaltummaa nama carabee? Muudii koo tatamaadha. Maaltummaa si jalaa hate maaltu si jalaa bade amma? Haala sirrii koo miti na jibbisiisaara. Na geessu. Maal taate immoo si jibbisiisa? Moobaayiliin koo na jalaati shuwaashuwaa hojjetan. Maal inni immoo shuwaashuwaani? Moobaayiliin na dhaamsan. Ifaa turee daasila. Maa inni siin galu qoyi asichi sii galaan jiru. Wayyoo yoomi immoo akka maal goota gaa? Naa falaxami jedhanii kiisiin koo moora kana. Maal akkamitti falaxamta giiftii koo abadu malee? Silaa huddoo fidee falaxamuu hin qabu. Harmeen ta falaxamtu malee. Ati hin taatu haadha kee Dhisi bakka falaxisiista? haasachaa hafu dhisi. Kiisiidhaa Dhiisi waan tokko hin haasichaa qabu. hafu. Ani iddoon fidee laadhuuf hin qabu. Harmeen qarshii laattuuf jechuudha. Maal Bakka atuu dhiistee walii galaan jirtanuma. Ati akka sanaatti haasa'uun dhiistu siin immoo waa tokko galaaf hin jiru. Nu asii gubataa jirra bakka dhiise haasa'ini. Abeet. Horotaa namni akkamitti akka kanaatti jijjiiramaadha amma. Kana qofa natti himaa. Wallaahi kana qofa natti himaa. Namni akkamitti akka kanaatti jijjiiramaadha amma. Dame un grr. Un qué? Un grr. Un qué? Dame un tu, ta, ta, tu, tu, ta, tu, tu. Okay. Dame un grr. Un qué? Un grr. Un qué? Un qué? Allamuu nama naman. An lamuu nama hin amanu. Dhugaa rabbicha waa'ee jireenyaati malee nu hariinuu baay'ee akka bareednu beekaa. Dhugaa akka bareednu beekaa. Akkamitti akkanaatti jijjiiramuu dandeessi? Makeupiin garuu akka kan naman godhaa horota. Makeupiin akka kanaatti nama jijjiiruu hin danda'a. Maaf nutti hin himne ammaadha. Mistira akka kanaa maaf dhoksitanii teessu? Maalan ta'e jetta? Kan argitan kun har'a ganamaa kan eebbifamee fi qulqullina guddaan kan hojjetamedha. Wayyoo wayyoo tuma siinaa softeen fixin. Ituma siinaa softeen fixin. Ishi maa inni liiftiidha? Liiftiidhaan bu'aa jira gadi. Eh? Cakudanaysta jacayl bilaalaa dumar haleeyaa Eh? damac habaabuu doostigaglu How? kuma daryeele How? ha ka joogdanunto ha How? halaw digtooni kuma daryeele ka joogdanunto Akkasitti gabaabbachuunis hin danda'ama? Akkasitti gabaabbachuun hin danda'amaadha amma. Mucaa waa tokko tamachaa fi jiru. Giddiidhumaan deemte malee waa tokko tamachaa hin jiru mucaa. Qoy eenyuun si giddisiisee naan deemaa jirta qoy. Maafuunis hin danda'ama. Akka kana ta'urra kaameeraarra dhufanii akkana jechuurra utuu dhiistee hoo. Mee waan inni jedhe gara Oromiffaatti na hiika. Jarri beektanu gara Oromiffaatti hiikaatii natti hima. Jarri dhageessan waan inni jedhe jarri dhageessan mimi commentii jalatti na barreessa. An waa tokko hin dhageenye. An waa tokko hin dhageenye. An waa tokko hin dhageenye. I'm so hyped right now. Qexaatiin TikTokii irraa gara kamiin akka deemaa jiru qofa na ጨዋታ ilala. ነው። በቃ የመገዳደል ጨዋታ ነው። በቃ የምፈልገው የሆነ queen እያላችሁ ጻፉ። ቃል queen እያላችሁ ንግስት ናት። ንግስት ንግስቴ ንግስቴ ወላሂ ሱመ ወላሂ ወጤው በአላህ ስም ነው የምምለው። ተቀጣ። ችግርሽን ነው Akka kanan ማስጪ gootus ንገሪያት እንዳትወጣ ገዳይ ነኝ እኔ። እንዲህ የምቀጣው ስለምገል ነው። ተላጭ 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 ተላጭ፣ እስኪ ተላጭ። የቀረውን አንሳ። ቃል ገብተሃል እኮ አንዴ ተበልጠሃል። ስለዚህ አንሳ። እንገዳደላለን እንገዳደላለን። ይኸው እንዳትወጣ አልኩሽ። ሟች ነሽ። እንቀጥላለን። Kana kan biraas jira bakka fooqirraa utaaluun jira, piraankii of ajjeesuun jira, piraankii deemanii mabraatiin qabuun jira. How? Hold on, bro. How? Eshi obboleettiin koo gizee waxii hojjettuu jedhaa jira mucaan kun. Obboleettiin isaa gizee waxii hojjettu. Bakka waa tokko akkana. Wanti tokko akkana. Wanti tokko. Wanti tokko akkana. Bakka. Gadi. Foon hojjedhu jennaan shiroo gadi fiddi jechuudha. Wayinee. God have mercy on An inni sodaadhe kanuma. Egaa an hin jenne an hin jenne kunoo foon hojjedhu jennaan shiroo gadi fiddi hin jenne. Baga hojii keessan barree qoy. Dhugaa rabbichaa baga hojii keessan barree. Amma jalqabnee baga hojii keessan barree shiroo sanitti kenninaa foon gadi fudhattanii dhuftu. Miti piraankiidha kolfinu. Piraankiidha kolfinu bicuusi. Mimmi'uma hojjennullee adda baasnee abarru dhugaa rabbicha gara amantaatti hin galina bakka piraankii akkamiyyuu hojjechuu barbaadaniituma piraankiin sun nama kolfisiisa jettanii yaadda gara amantaa keessa galtanii qoosuu hin qabdanu amantaan lubbuu keessanii oli miti akkamitti amantaatti akka kana qalladamu. Meeqa waliin saalqunnamtii gootee jedhii gaafadhu. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun laa hawla walaa quwwata illaa billah. Yaa ibsaa maal taate rabbiin hin sodaattan yaa jara keenya. Ibsa osoo Nabi Muhammadii fi Abaa Bakrii fi Umar faan jiraatanii Qaasim ilmi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yoo jiraate maal siin jedha? Yaa risqoo teenya atoo Khadijaa fi Faaxumaanii fi Hafsaanii fi Aishaan faan yoo jiraatan maal isin jedhan social media kanarra? Isin deeggaranii? Ayizoo like isinii kennanii sharing isinii godhanii rabbiin sodaadhaa jara keenya. Du'u baannullee nama du'u gartee baay'ee agarre baay'ee awwaalle aakhiraan dhufaa jirti gartee isin ammoo addunyaa tana gartee yani gabaabduu tana keessatti kaafnu seenaa aakhiraan nu dura jirti wa kullu aatin qariib jedhan abboo ni dhufti rabbi sodaadha yaa qeyroo fi qarree muslima rabbi sodaadha ibsaa dhiisi waan akkanaa tana waan kheyrii dalage obboleessa koo. Al tokko tokkos gorsi jara akkanaa kun barbaachisaadha. Ijoolleen baay'ee keessa ba'aa jiru. Waan akka kanaa haasa'uu jalqabuun jara dhugaa rabbichaa baay'ee keessa ba'uudha kun. Ilaal innaate jechuun dhiira si wajjin jaartii biyya turu haga sa'aatii kanaa yeroo kenneefi waliin taa'ee taphadhee tapsiisee muukuu baase sa'aatii 24 si bira taa'a. Maal jechuudha? Maaliif na fuutaree eega akkas ta'e? Kun akka si fuudhee uummata si beeksisee sitti hin qaanfadhu social media irratti si baase amma xiqqoo taphadhee dhufa sa'aatii 2 bichaa kennis. La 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 sa'aatii 2 ni guddate. Indee sa'a san guutuu taa'ee si eegaan. Haqanatti himee niin bu'a. Sa'aatii 2 bichaa kenni xiqqoo tazanaannee dhufa. Sa'aatii 2 ni guddate laa laa. An daa'ima waggaa lamaatii miti indoom jechuudha. Oorotaa gaafii tokkoon isin gaafadha. Gaafa sargii ofii hafuun hin ta'u. Amma gaafa sargii kootii tuun hafee rakkina qaba. Ammas maal nutti agarsiisaa jirtudha amma sargiin keessan haadha ati garuu deemtee game taphachuudhaaf. Takka jennaan ikkoo namni sargii deemna jedhee manaa ba'a miti amma hafee jirra bakka live irratti galtu waan kennuu barbaaddan leenca sin kennitu waan barbaaddan kennitu achirratti. How? Hold on, bro. How? Ol ja'i. Maal godha ol jedhee kun immoo si jala wanni si jala akkana ta'a. Maal ta'ee inni si dubbata bakka maratti. Walaa qabame. Ol ja'i. Asii. Akkas hin jedhe. Lubbu bataam itti si dhukkube. Annan na gube. Anaa gubadhu. Abdi itti haasofnu. Lubbiyyee hin rafnu. Hin rafna. Waan akkas hin jedhe. Lubbiyyee Oye. maal jedhame? Haa. Abdii bira abdii deem mana kan dhaqime. Kasongo yeye. Omari nagaa. Kasongo mana bu'u. Gizeen qoosaa qoosaalee gizee kun nagarii kun nagarii gizee dura nyaattu lubbiyyee maatti si dhaga'ama. Gubaatii malee waan ati hin dhaga'amu. Maal nagaafatti jira? Aboon dhiisu dubbii arrabna rabbi jedhi Walaa Garuu qabu. hangam baate ni rafa ni rafa naan jettu kana yoo nan deebi'e hojii asii biyya biraa ani lubbiyyee. Alubobo. Abshirayi. Waajjifaa miti. Maal si dhaga'ama? Mukati. Wayyoo. Maal yaa uummataa qoy maal argaa jirra rakkannee qoy nuu. Adda durbumaa sil. Ofii kiyyaamu. Dhugaa rabbi ani wanni kiyya takkuma waan shamarraniitti bu'e hin beeku takka. Rabbiin Su'uudii keessatti rabbi poolisa natti haa ajaju guyyaa hadhaa nan oolchini balaa isaatiin na haa kaasu ani dubartii takkatti hin dabalamne erga garaa haadha tiyyaatii bu'e jedhe. Laa haadha faatee akkasitti kakatanii bara kuni rakkoodha. Hay akkasitti akkasitti of abaaree jennaan bara akkanitti dhufeen beekaami miilaan hin dhufee ni beektaami. Akkami kakata malee? Jechuun isii kana egaa akkasumatti haasofneetuma walii gallee bira darbina malee akkatti kakachuun kun rakkoodha. Hai. Ati kana dura dubartii tutteerta man tun dheeysin jedhee bar. Hin xunne wajji ciise hin xunne egaa miila kiyya gidduma sii kaa'adhe kanuma waan tokko tokko hin xunne takkaani. Waan namni tuqu san ijumaanuu hin agarre. Kakadhuu sin jedhee bar akkan jedhe jedhi kakadhu. Naa jijjiiri ka biraa ka biraa jijjiiri ka biraa ni kakadha. Wallaahi billaahi nan baasu osoo na baasee wallaahi si jijjiira sanyii koo. Nan baasu wallaahi. Osoo na baase Ni sodaan. sanuu ganama jechaadhaaf argitee jechuun gabaa ganama jecha malee wallaahi nan baasu. Mumkin mumkin abjuudhaan. Silaa irraa xuxuqxee haasa'uun kee oolaan jiru miti maaf hin baaftu? Maaf hin baaftu? Nus ikkoo asii garaa nu nyaatteetta. Osoo 500,000 qabaattee dullatti faranji fuuta. Namni nu arrabsu silaa dannateera. Eshi. An yoomiyyuu isin hin fuudhu ani. Agartaa I love I love. Akkana firii ta'ee jiraadhaa jira ani 100,000 birrii Itoophiyaa 100,000 suni kaartoonaa bar. Kaartoona walii hiitanii isin. Maal Sun jechuudha? birriidhaa sun wallaahi homaa isin hin bittu birriin Maal jechuudha? Itoophiyaatti. Wallahi sun birrii miti wallahi. 100,000 an bar miliyooneera ani isin hin beektan jazbooch. Kanaan kanaan nama nama beekaan beektan isin dhamooch. Ani wannoo isin hin jedhe isin himeera bar. Ani hujiin kiyya biyya kanatti nama sammuun hiikkate biloon atti rara. Nama kenna Oromoo kana keessa nama sammuun hiikkate nama hedduu jira. Koottaa biloon isin isinii jijjiiraa isiniin jedhe. Hin diddan. Kunoo akkana kana afaan nu keessa jira jazbaan kan akkanuma nama laalee nama tuffatu. Kana sinnaa kafalee na fixe huddeella. Kana birrii diqi kafalee hin dhufne baras. Jazba gara torbee sadii ayyirra nama tuffadhaa isin. Goshi nu walitti maaf arraffamna qoy. Ati achi deemtee dhiistee nu walitti maaf arraffamna. 100,000 nu waa tokkoon hojjetu miti mimee nuuf ergi. Mimee nuuf ergi mimi waan akkan hojjenne nagartaa mimee nuuf ergi. Eh? Diimaadhaan inni duddubbaa jiru. Eh? Mucaa ilaaluu qabna. Mucaa ilaaluu qabna. Mucaa ilaalamuu qabdi. Eessaa fiddan mucaa? Bulloon germaamu tolaa mana hidhaa oolaa jedhanii haa ta'u isiniif haa Warri bishaan abbayyaa xumurama xumurarra ga'e xumurame jettan. Eh? Abbaa keessan rabbi isinirraa haa fudhatu dhugaa rabbi isinin jedha. Bishaan abbayyaa xumurame xumuramuu baate Oromiyaa irratti maaliif jenna? Bishaan abbayyaa kennaa miti. Yoo Oromiyaa keessa jiraate yoo amma ka akka fincaa'aa ka akka Awaash kun yoo xumuramee waan wayiitirra ka ga'u taate kun waan nu boonsu qabeenya keenya. Si galee sanii achitti warri Itoophiyaatti amantan abbaay xumurame xumuramuu baate warri Itoophiyaatti amantan deema nu Itoophiyaatti hin amannu. Biyyi keenyas Oromiyaa. Diinni keenyas Oromoo dhagaye. Nuti akka Umar Suleeman jeessa ilaal. Baale dhaloonni kiyya Arsiidha gosti tiyya. Oromiyaan naaf biyya Oromoo lafee tiyya. Si galee akkasi jechuudha. Oromiyaan nuuf naannoo miti nuuf biyya. Warri Oromiyaan isiniif naannoo deemati Itoophiyaatti amanu. Nuti Oromiyaan nuuf naannoo miti. Oromiyaan nuuf biyya. Si galee Oromiyaan nuuf biyya teenna eenyu Oromoon eenyummaa keenya. Daddabi inda jazba. Kun immoo waan yeroo ammaa kana keessatti ta'u jechuudha. Si galee Oromoon qabeenya Qoy isaa Orotaa akkasii miti. Maaltu ta'aa jira beektu? Waraana Aduwaadhuma qofa irratti gara uummata meeqaa dhabnee jirra. Gara uummata baay'ee kumaatamaan lakkaa'amu dhabnee jirra. Waraana Aduwaa qofa irratti. So Aduwaa sana immoo gizee injifannee kaanu immoo nuu sana keessaa waa tokko hin qabnu jennee gara dudubbaatti of deebisna. Garuu immoo akkoo injifannoo sana kan fide nuyi. Ituu injifannoo sana kan fide nuyi ta'u sana keessaa of baasnee jirra. Ammas gara Abbaay kana irratti immoo gizee deebitan uummanni parsantii 50 olii uummanni Itoophiyaa Oromoo akka ta'e beektu. So kana irratti kan hirmaate uummata keenya. Utuu kana ta'ee jiru uummanni keenya kun hariin immoo birrii kana hariitu baasee hojjechiisaa jiru kana keessaa hin qabnu jechuun maal jechuu barbaaddaniiti? Dubbiin keessan nuun galle amma maal jechuu barbaaddaniiti? Kan ijaarame birrii keenyaan keenya miti jenne immoo ofirraa akka kanaa achi fageessina. Jarra akka kanaatti yaadaa jirtanu bareechaa of eegaa dhugaa rabbicha waan akka kanaa yaaduu keessan dhiisa. Waan irratti cinqamne bu'aa keenyas argachuudhuma qabna. Anyway sagantaan har'aaf qabanne kanuma fakkaata. Sagantaa biraatti hamma walitti deebinutti jecha amma yawwana kan na wajjin jirtan meemiyaas siqadha al tokko.